Fifnee ciibsinee sitti kadhannee makiinaa sitti binnee bara. Maalire eshi yooma kiraa manaa iyyuu nurraa kafalte kasitti kadhatee makiinaa sii bitee fi ka kiraa manaa irraa kafalte kamtu irra galata. አንድ ለአንድ ነው። እሺ yooma anarraa yoo kafaltu ta'e አንድ ለአንድ ነው። አለቀ። Kanuma abbaan fedhe wallahi abbaan na dhalche sobarratti hin deeggaru. Sobarratti abbama fedhe hin deeggaru. Sobarratti abbama fedhe hin deeggaru። አለቀ። Kana jaalates kana jibbes ራሱ ጉዳይ ነው። Ana nama 16,000 na laale maarreedha. Abiyyiif Jawaariin malee namni na caalu hin jiru maarreedha. Inshallah ani sadaqarratti record cabsuu miti, namni takka anaa rakkatee na laaluu filu maal godha? Maal sitti hinaafa? Inshallah kadhatti hinaafaa. نجنا من الفقر jedha nabiin keenya, alhamdulillah. አንተ የብር ድሃ አይደለም፣ የአይምሮ ድሃ ነህ። ሲጀመር የአይምሮ ድሃ ስትሆን homa hunda natti hinaafa, natti hinaafa, natti hinaafa, natti hinaafa, natti hinaafa, natti hinaafa boq baqa as taa'ee kan waanuma hundi በቃ wallahi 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 waggaa meeqa, waggaa 3 shirri Kaayiroo irratti shirame jedhu kun nama tokko miti baraanuma qofaa fi wallahi guyya takka isa duuba nama tokkotti rabbi addunyaa akiraa na hoggeessu. Gurbaa kana waa takka dubbadheen beeku. Osoo dubbadhee waa meeqa jira, dubbadheen beeku. Kunoo rabbi addunyaa akiraa na hoggeessu. Wallahi homa namichattiin tun argama kiyya dadhabduuf inni kiyya itti mi'aayuuf na dhibe bara. Giiftara isaati an giiftara hin qabu rabbii kiyya malee. Hordoftoota nama naa tumsuu hin qabu, nama mana banatee narraa lolu hin qabu. Halkanii guyyaa bakka taa'ee waa'ee makiyya osoo yaadu sukkaara 100 galee dhukkubsatee si galee miti. Ijoollee isaati. Ani jechuun aadaa abbaan kiyya garuu Harargeedha. Laakiin ani iluttaan dhaladhee numattan guddadhe. Baaran dhaqxee Suudi Arabiyaa? Ee. Okay. Jaarsa qabdaa? Sakina go, thank you so much. Hayyu. Jaarsan qabu. Widdi. Ganaa barbaaduuf inshallah. Eessa? Jechuun hoggaa rabbi fide egaa. Eegeetu. Hin qabu yaani. Dasii jirta fayyuma. Maa dhabde? Si jalaa qabame ka dura? Maali jechuun nama heerume fakkaadda mollaa hin qabu yaani, durumaayyuu hin heerumne amma dura gana. Nama heerume yoo osoo hin taane nama heerume bayeetiin heerume fakkaata. Dhugaa dubbachuu yoo ta'e gursummeetti fakkaata. Wallaahi. Wallaahi dubartii naaftu fakkaata malee akka malee qal'attee ma. Laa, rabbumatu na qallise wallaahi. Inni naafta hinaaffaa qabna miti xiqqoo. Wallaahi takkaa jaalallee fuu hinaafee hin beeku, warri na beeku na beekaayyuu na. Eessa jira jaalalleen keessu nama? Innaa jechuun kanuma wajji haasawuu jechuu kiyya gaa na ammaaf hin qabu, duraan kaasuma jira, asuma wal jaalachuu ture, amma wal dhisnee jira malee inni naafullee hin qabullee. Ijaazaa wal buufattanii? Na wallaahi takkaa ijaajaa bu'ee hin beeku. Na akkatti dalagaa irraa numa bu'a malee dhiira bira bu'ee hin beeku. Dalagaa mana ijaazatti hin buuta. Egaa abbootiyyatu jira, ishii biratti hin bu'a, ta'ummaan tiyyarra dhalatteetu jira waan ta'eef. Homaan arganne reeka fuudhi dhayite. Wallaahi uumaan garee rabbitu na harka dhugaa. Hin sobiin. Wallaahi rabbitu na harka dhugaa, rabbiin kaamaan garee. Amma osoo argattee hin barbaaddaa? Na jechuun hin jiraame, kaayyoo qaba garuu hin geenye, xiqqoo ammaa miti. No jechuun kaayyoon akkuma jirtu ta'ee osoo argatte qalbiin si feeti mere kaayyoo fudhoo gite malee. No silaa jaarsa jaarsi gaariidha garuu gaheesi nan fadhaasi ammoo naaf hin mijaa'u ture sanumaaf. Maali si mija'u? Rakkoo qabda? Rakkoo hin qabu laa, jechuun akkanumatti hin jiraame, xiqqoo turuu barbaadechi, rakkoo jilas hin qabu laa. Maaliif turte? Laa, waan biraa miti garuu jechuun duraanii fi amma heerumuuf barana murteesseen ture garuu xiqqoo waan na qabe jira. Sababuma kana adda baane jaalallee kiyyaanillee. Si obsuu didee? Na obsuu didee wa. Saree bar dhiirri zabana kanaa namaan obsitu. Amma ka biraan eegalle re'ati. Na wallahi ani je na nama sitta heeruma jee murteessee hojjaa sa'uu hin qabu. Laakiin naasa'u ijoollee Saudi Arabiyaati wajjin illee wallahi naasa'uu ture amma. በጣም ያሳዝናል። Dheertuu moo gabaabduu? Ani dheertuudha jechuun gabaabdumarraa miti garuu jidduma jireessa. Mee silkii lafa kaachise ilaalla. Alan jira dhugaa biqiltuu tokkoon bishaan obaasu jira jechuun duraanuu qalloo jettee na rifachiiste amma booda yoo daranuu qalloo naan jette rabbumatu na qallise laakiin. Dhiirti qalloon filatamtuu bara. Dhalaa qalloo filatamtu moo dhiira? Oromoo kasaamu Oromoo kasaamamu Oromoo ግራ ገባን እኮ akkuma taanu dhabne wallahi giraa namatti gala. Yaa biyya galuu barbaada waan ta'eef hedduu waa'ee siyaasa kana dubbachuu hin barbaadullee. Ma? Biyya galuu barbaada. Abbichuu wal dhabuu hin barbaadu እናንተ ka wal arrabsu Oromoo, ka haadha horii qabitti arrabsu Oromoo, kayyuu fi gaddeebsu Oromoo. Yaa biyyatti galuu barbaadaanillee magalee waafuu fudha. Feemasiin hundi gale aslii qofti maaliif ta'a diyaaspoora hundi gale. Isin barakkaan nama ta'uu hin barbaadanii rakkoon keessan amma koomantii dhuftanii waa'ee siyaasaa barsiisanii mootummaa waliin na buuftanii soddaa kiyya jaalatamaaf kabajamaa waliin na buuftanii akka master plan illee maali kondominiyeemii takka illee bar kaayyoon keessan akkuma ani waa manuma kiraa keessa akka ani hin baane bar naa gala bar kaayyoon keessan kana bar hordoftoonni kiyyallee polotikaa keessa na seensiftanii kondominiyeemii takka akka fudhee kiraa manaatirraa hin baane waggaa 20 ol biyya ormaatti kiraa manaa kafalee gaaf biyyallee galee akka kiraa kafaluu barbaadan yookiin akka hidhamu. Leesh hin faakida. Nama kamuun arrabsinii. Abbu, thank you. Kun akkas akka abbuu kanatti koomentii bareedaa barreessa. An doktoriidha. Fiildii dhukkubsataa wal'aanudha. Dhukkubsataa wal'aanudha fiildiin kiyya. Siyaasarraa nagaya. Bilisa garuu nagaya hin hawwa uummata kiyya. Ati maafiyaadha. Maandu. Wallahi maafiyaa wallahi namni akkanaa miskiin jiru wallahi. Silaa isin nama isin wannoo mata qabanne badaa seetani. Osoo Oromoon miidiyaa kanarraa hundi akka kiyya ta'e namni daqiiqaa takka waliin arrabsu. Yoo arrabsallee qimii walitti hin qabatu. Ani waan namni na godhe gizee aare yaadadha malee gizee kan qimii garatti qabadhe waanuma san yaadeetin wannoo jedhu. Tooftaa itti giiftii fudhattuudha. No. Tooftaa giiftii itti fudhatan bar adab deemtee ormaa wayii taphattee mooyamaati malee teette miti. ችግር የለም። ጊፍት ለእኛ ብርቅ አይደለም። ከአንበሳ እስከ አንበጣ አይተናል። ችግር የለም። Karaa kana kanaan hin yaadina. Akkas isinitti fakkaatu mala. No. Giiftiin warri nu jaalatu akkanumatti nuu kenna. Akkanumatti. Haala doktoraachiin jedhaniituma. This is my doctor waggaa 27 naaf baratee jedhee duuba namni biyya guddate jiru namni barate akkanumatti naa kenna malee no. ብዙ isin yaachisa. Giiftiin kiyya hordoftoota kiyyalee takka yaachisee hin beeku wallaahi. Neetworkiin qabu. Ana giiftiin haa kennu takka hordoftoota kiyyalee yaachisee hin beeku laalla. Argitanii amma obboleettii Ameerikaa qabu waan nama ilma adeeraa Ameerikaa qabu. Zariin tiyya guutuun Ameerikaa jirti si jammarko. Yoo Oromoon naa kennu baattillee firoonni kiyya huna warri akka Moohaa, warri akka Faamii, warri akka Sakiinaa meeqaa warri akka Abbuu kunni ilmaan adeeran kiyyaa naa kennan bara. Biyya faranjii biyya keessa ana tokkocha malee Afrikaa keessa namni jiru hin jiru. Zariin teenne guutuun isaanii biyya faranjii jira. Kun ala. Hayyuutti ya Rabbi isaa milkeessu, Sakiinaatti ya Rabbi isaa milkeessu. Argaa jirtanii? Argitanii? Mee kadhataa jira? Jira kadhataa. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Rabbi mataa keessan ol haa qabu. Faamilii. Besti faamiliidha bar isin. Isin ummata qaytiidha. Sakiinaati rabbi si haa milkeessu, rabbi si haa milkeessu, rabbi si haa milkeessu. Ulfaadhu moohaa kiyya mangisti. Kofiyaa guutuu kaate sakiinaan jabaatte. Jum'aa baatee dhufaa jirti bar. Salaattee dhufaa jirti. Akka du'aan walirratti irraa maqbuula taatu miskiina. Tabaarakallah, my sister. Faami moohaa fi sakiinaa. Faayo hayyuu aabbuu hunda isaanii follow naa godha. Nama 7 8 asirra teettanii kofiyaa guutuu dadhabdan በጣም ያሳዝናል። 10tu isin hafe. Jirtaa ofiis yaanne magana yaaddan habiiba wajji. Jaaladhee si dhabuun fafaa halkanii guyyaa golofaa si malee jedhee manni koo siin bareeda jireenyi koo.